Ya Allah ultahan si ko fa motin khalke kauni Islamu mani fa banan wa garsis nasri dini Ya Allah ultahan si ko fa motin khalke kauni Islamu mani fa banan wa garsis nasri dini Bismillahir Rahmanir Rahim Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أكاتم من جرو رسول ربي هندو برم سغورتا جال لرسولنا ما فيد عليه الصلاة والسلام أكمت من رسول ربي أمة والجنجرة تاج الله يبرت وانت قومت نيتي في وجه الرسول بفكمين جرات ijoollee fi wajjinoo bifa kamiin jiraate? Sahaabaa ifi wajjinoo bifa kamiin jiraate? Diina ifi wajjinoo bifa kamiin jiraate? Eegasi dhugaa rasuulli rabbi dhugaa isaanii laal hagam takka dhugaa dubbatani amaanaa isaanii laal ka Muhammad al-Amin jedhe kaafirri hunduu amane guyyaa hijiraa bahan warri makka'a lolee rakkisee dhibe sun amaanaa yoo gar deeman isa bira kaayata wan ajabaatana bar amaanaa warri makka'a yeroo gar deemun eenu bira kaayatan rasuula rabbii bira kaayatan alayhi salaatu wassalaam wan ajaba gara kaan hin badhin arrabsani gara kaan hin dhiban dhaga'aan darbatan dhiigsan rakkisan yoo ammoo amaanaa taate namni tokko yoo du'e waan ijoollee fiitii dhiise Muhammad Nayyama jedhe Muhammad Amin Nayyama jedhe itti dhaamata abboo ijoollee tan dhiise bira du'e kuno horii bakka kanaa kanaa kaa'e naaquma qabaadhu ka imala deemu abboo horii kana horii an duraan dhokfadhee lafaa qabu imala deemaa jira nagaan deemu hin beeku yoo akii rakkoon na mudatte waan kana ijoolleeti haga isaan jajjabaatani naa eegi naa kenni guyyaa makkaa keessaa haa ajjeefnu jedhanii rabbiin guddaan jalaa baase aliyyi achi tambisanii aliyyi amaanaa itti himanii tulleen horiin kun ka'abaluuti kunis ka'abaluuti kunis zahamni kulleen ka'abaluuti warroota sanii addaan galchiidha achi tambise aliyyi amaana bira jira laha guyyaa sanii waan ajabaati silaa namni walloolanii namni amaana bira kaayata hagam takka amaanaa qabaaturraa rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam diinni isa horii bira kaayata walii ifii waliin amanu obboloowwan ifiin amanu kaafira ollaa fi kan hin amanu dhufee isa ka diinaa ka wallolan bira kaayata horii sun darsii gurdaa tokko jagnummaan rasuula rabbii ho'a alayhi salaatu wassalaam darsii gurdaa tokko waa'ee lola rasuula rabbii keessatti yeroo dubbannu waan ajabaa arguu jiraattan takka'a waraana duuba taa'ee waraana lolatti in ergine rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam yoo lolli walitti jabaate duuti heddummaatte waraanni heddummaatu sahaaban maal jedhan rasuula rabbii jalatti dhokanna jedhan rasuulli nama duuba dhaabatee nama fixuu miti jagnummaa isaanii sodaa rabbii hoo kana ka'anii isa dhaabataa bulan miilli isaanii ii ta'e aayishaa rifatteef yaa rasuula rabbi hafuura waa fadhaa jettudha yeroo murtii murteessoo fira taate diina taate kaluu ta'e beeke wallaale wal qixxabatti jidduu murteessu osoo tokko tokko hin dabse jiruun isaanii hunduu barumsa rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaam jirummaan isaanii guutuun amanti barumsa ilmi qabxiin afrafaata irraa booda yeroo siira rasuula rabbii alayhi salaatu wassalaam barannu siiraa baranne kanaaf jiruu teenna akkami walit hiinaa wajjiin oofu rasuulli alayhi salaatu wassalaam akkana ta'e achi deeme as deeme jechuu miti
bakka takka dubbatu irratti jecha jiru ammaatiin jiru ifiitiin waan amma jiruun walitti hidhu kun baay'ee nu fayyada. Dura jiru rasuula rabbii alayhi salaatu wasalaam takka takkaan addaan baafnee humna takka takkaan adda adda kaayu nu mudata yoos gubbarra qara'uu miti gaqqabnee humna takka takkaan addaan baafnee humna maraa dheerinni isiitiif jabeenni isii haga laallee ta'amma jirtu wal bira qabnee ilaaluun nu qabata. Akkamitti rasuulli rabbii alayhi salaatu wasalaam waan hundayyu bakka isii maltu san kaaya baran. Akkamitti rasuulli rabbii alayhi salaatu wasalaam qalbii ilma namaa kana harkatti qabate baran. Wanni biraa kanu barannu guddoon zamana beeku. Yeroo tokko waan tokko jabeessanii woma san yeroo biraa laaffisu. Yeroo tokko waan takka didanii woma san yeroo biraa hayyamu. Jiruu jirtu keessa jirtu kana beektee murtii jiruu keessa jirtu kanarratti hiitee dabarsu. Rasuulli rabbii alayhi salaatu wasalaam akkas turan. Mee ilaala fakkeenyaaf rasuulli alayhi salaatu wasalaam zamana dheeraa waggaa 13 haga umriin isaanii waggaa 53 gayutti makkaa turan. Haga san kacbaa guyyaa hunda yoo hin ta'in yeroo hunda kacbaa irra xawaafan. Kacbaa isaan irra xawaafan kana sanama 360 keessa jira. Keessaa mogga'aa itti maxxanee gama hundaan sanama guutanii sanamni jira. Kacbuma haga san laalme sanama 360 dhagaa haa taatu mukarraa haa hojjetamu ziqayaaf waan kanarraa haa hojjetamu wanni gabbarama 360 naannoo san jira. Hagam takka hudduuni kun 360 naannoo gabaabduu isin gartan kana wanni rabbi jedhamee gabbarama maqaa rabbi itti kennanii dhagaa haa ta'u waan birarraa haa hojjetamu 360 achi jira. Waggaa 13 eega amantiin dhufte waggaa 40 amantiin dura rasuulli alayhi salaatu wasalaam akkuma ummanni arabaa xawaafu sanit achirra xawaafan kacbaa isaan irra xawaafan kana keessa sanamni achuma jira. Sanama sanillee walumaan irra xawaafan jechuun ka sanama san gabbaruuf xawaafulleen sima wajjiin deema. Isaanii kacbaaf deemullee walumaan yaa'an karuma san deema. Waggaa 13 kana takka'aa guyyaa tokko aboo dhagaan kun rabbii miti beeytii rabbii nuu qulqulleessa'a dhagaa kanarra naanna'uun dandeennu dhagaa kana nu jalaa darbaa jedhanii maqaan dhoofne. Harkaan itti deemanii tokkoof jalaan darbine akkasuma dhiisanii qalbii isaanii rabbittu beeka ibaadaa isaanii itti fufatan isaan sun zamana tokko. Zamana biroo hoo yeroo fatxii makkaa dhufan daqiiqaa takka sanama tokko ilaan arguu hin hayyamne. Sanama ilaan argan hundaa dhawaniituma kuffisan. Ka ilaan argan dhawaniituma kuffisan yeroo gabaabduu keessatti naannoo makkaa san guutuu akka jirtuun qulqulleessan. Naannoo san qofaa miti bakka sanamni jiru hundaa nama erganii bakka mukni gabbaramu dhagaan gabbaramu hundaa nama erganii cabsaa'e balleessa gubaa'e sunis yeroo biraati. Silaa sanama sanamu waa beeki sanama gaafa durallee shirkima gaafa boodallee shirkiminni akka tokkicha haga nuuf callamee waan haalaa nuuf qaqqabne
sanamnu kun kaba durati kaba wadati min tokko min gafa dura rasuli alayhi salatu wassalam makka jiran sanis shirki min ega sanamma wagga saddeetin booda deebi an kalalle shirki min ka gafa dura irra caldisan maalif amma itti ka'ani arguu dadhaban jibbannarra hayyamuu didani balleessan guutumatti gosti gariin ta waggaa dheera waan kana gabbarte yeroo nuu kennaa jette yaa rasuula rabbi alayhi salatu wasalam qalbii teenne keessa jira dhagaa kana gubuun dandeennu yeroo nuu kenna haga iimaanni qalbii teenne keessa seenee suuta eegasiif irraa lakkifnaa dhaniin daqiiqaa tokko kennuu fi dide rasuulli alayhi salatu wasalam warri xaa'if akkas sanamni guddichi laata jedhamu kun achi jira xaa'if jira ka aramni kakattuun sanamoota aramni qaburraa ka irra guddaa san laat jedhama xaa'if jira sanama kana rasuulli rabbi alayhi salatu wasalam irraa dite guyyaa tokko isiniin kennu dhe shirkii kas jiraatu hayaagaa nu harka keennan cabsuu hin dandeennu atummaan nama waraana kan keetirraa nama ergadhu ka cabsu dhini hayyee dha ergate rasuulli alayhi salatu wasalam sun zamana tokko ka duraa sunis zamana tokko ati akka amma nama dacwaan deemutti maal si barbaachisane murtii amantii islaamaa tana bakkuma tokko goggogdee irra taa'uu miti jiruu amma jirtu tana beeku jiruun amma irra jiru tun jiruu rasuulli rabbi alayhi salaatu wasalaam sanama dhiisee tuma bira bahee dabre san fakkaatti mo ta boodaa tana fakkaatti tam jette wal bira qabdee laalu wallaahu subhaanahu wataaala aclam rabbiin guddaan nama khayrii dhagaye khayritti fayyadate sunnaa rasuula rabbitti bule karaa rasuula rabbii qabate rasuula rabbii shafica rasuula rabbii argate xowdii rasuula rabbi irraa dhuge jannatulfirdowsi rasuula rabbiti jannatulfirdowsi keessatti rasuula rabbiti walga rabbiin guddaanu haa taasisu wallaahu subhaanahu wataaala aclam وجزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم وتقبل الله منا ومنكم.